أي أستاذ وليد. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. باب ما جاء في النشرة. كتاب التوحيد. باب ما جاء في النشرة. باب سهري فلفلا هي خوتي تدبنا آية. Waa'ee sihirii dubbannee turre torbaan dabre. Dhiiroo, sihiriin akkamii hiikama? Sihiriin hoo karaa kamiin hiikama kajo? Baabu maa jaa'a fi nushrati. Baaba kana keessatti ni laallaaya waan dhufe sihirii hiikuu keessatti, falfala hiikuu, falfala namarraa hiikuu kajo'u kan, sihirii sihiriin hiikuu kajo'u kana laallaaya. وعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، جابر الراودي فمي، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، إرجما ربي، سئل نقافتمي عن النشرة. نشرة راقافتمي. نشرا أي سهري، سهر هيخو، فلفل فلفلان هيخو خنا، سهري هيخو الراقافتمي. فقال، نجي إرجما ربي: هي، سهري هيخون، فلفل فلفلان هيخون، من عمل الشيطان، دلقا شيطاناتي. سئل، نقافتمي إرجما ربي، عن النشرة، نقاف رحمن سرتها جاءت نشرة راقافتمي، فلفل نمر هيخو، سحري نمر هيخو راقافتمي. فلفل هقا فلفلان هي كمي دلقا شيطانات. ولي قالوا جرّا ergamaan Rabbii sihirii namarraa hiikuu gaafatame. Faqaala: hiya min camali shayxaani. Falfala sihirii sihiriin hiikuun dalagaa shayxaanaati. Rawaahu, ni odeesse hadiisa kana, Ahmadtu odeesse, fi musnadihi, musnada isaa keessatti, biisnaadin jayyidin, sanada jabaadhaan. وأبو داود، أبي داود اللين، في سننه، سنن ساخيست، وعبد الرزاق الصنعاني في مصنفه، عبد الرزاق لين مصنف ساخيست، وصحح الألباني، كتاب حديث عن الإمام الألباني صحيح في المشكاة خيست، وحسنه، حديث عن نمي قرين صدركاسا صحيح مرة قرأ حسن تقبوس، ابن حجر الأسقلاني في فتح الباري خيستي. حديثني خنا فكات. Duba ergamaan Rabbii ni gaafatame, sihirii sihiriidhaan hiikamu tanarraa gaafatame. Faqaala: hiya min camali shayxaan, dalagaa shayxaanaati jeen. Duba idan sihiri sihiriin hiikuun haraama tahuudha asirraa barre. Falfala falfalaan hiikuun waan badii, waan haraama tahuu asirraa barre. Maaliif? Sihiriin sihiriin hiikamu karaa lamaani. Karaa lamaan hiikan si warri sihirii hiiku kun. An takuuna istikhdaama shayaaxiin, shayxaana fayyadamee sihirii namarraa hiika waan taheef. Ta lammaffaa, an yakuuna bisihri, karaa sihiriitiin sihirii sihiriin hiikuunis waan jirtuuf, karaa lachuutiinuu haraama waan ta'eef, sihiriin sihiriin hiikamuun dalagaa shayxaanaati. Tana achinnaa qabadha. وقال نجئ سئل أحمد، إمام أحمد نقافتم، عنها، سهري نمرة هي كموتنا، سهري هي خوتنا، أكمي سهري هي خون يا شيخ؟ جاءني قافة. فقال، مال جي ديبسا: ابن مسعود يكره هذا كله. فرعبد الله بن مسعود سيري سيري هي كان كان نجيبا جيجي. لا لا، adaba ulamaa'ii asirraa barratu, naamusa ulamaa'iin hayyoonni waliif qabu. Ha gaafatame isa, aboo sihirii hiikuun akkamii jennaan, yaa aboo sihiriin sila waan akkanaati, waan akkanaati. Abdullaahi illeen akkana jaa jaanii malee jecha isaa san hunda achuma dhiisee duma maal jee hoggaa gaafatamu Imaamu Ahmed? فقال ابن مسعود، جي عبد الله بن مسعود، يكره، نجيب، هذا، سهري سهري نيخدر، كله، شوف ساني جبايا. maal jechuu akkana jechuun يكره في من عمل الشيطان isa wal nigitti yoggaa laaltan. Dalagaan tun dalagaa shayxaanaati jechuun waan haraamii bar, waan fokkottuudha bar. Abaluu hojii tana ni jibbe yoo jedhan, wahuma gaarii akkas jibbuun numan jirtu. Kanaaf karaahaan jaan الكراهة عند المقدمين. Yuraadu biha tahriimi gaalibaa. Qaayidaa kana qabanna egaa. Walii gallee foormula lafaa qabnaa bara. Al-karaaha inda al-muqaddimiin jechuun wanni takka jibbaadha. Jibbaadha yoo jee warri dur warri akka sahaabaa, ulamaa'iin, warri akka Bukhaarii, Muslim, warri akka gama olii kun jechaa bara warri gurguddaan kun warri akka sahaabootaa kun waan akkanaa jibbe yoo ka ja'an taate, wanni itti fedhame jibbaan san haraam ta'uudhaatu itti fedhame. Si galee? Jibbaan san jibbaa normal nuti beeknu tan osoo hin ta'in, tanuma haraam ja'anii fudhatan sanin laalla malee, jibbaa take it easy san akkan ta'in jecha. Take it easy ni beektanii? Sanii miti. Jibbaan tanuma haraaminnaa san itti fedhee jechaadha. وفي صحيح البخاري، حديث صحيح بخاري خيستي، عن قتادة، قتادة الرأو، قلت لابن المسيب، ilma musayyibiin je'eeya، رجل به طب، nama sihiriin falfalli itti jiruya, nama sihiriin itti jiru. Qadaadaatu jaan, Qadaadaatu hadiisa amma Bukaarii keessatti dhufe kana lama jedha. Qadaadaa waan jee: قلت لابن المسيب، kanaan niin je'ee je, nama tokko ka falfalli itti jiru، رجل به طب، nama falfalli itti jiru tokko، أو يؤخذ، takkaa dhoorkamu، عن امرأته، haadha manarraa dhoorkama. Haadha manaatti ni daama jee yoo deeme humna ittiin qabu, dandeettii ittiin qabu, takka qaamni isaa function tahee isaaf hojjetee fi achi dhaqee hojii dhiiraa sun hojjetuu hin danda'u. Waliigallee أيحل عنه، nama kanarraa ni hiikama sihiriin؟ أو ينشر، takka sihirii falfala nama kanarraa ni hiikama, falfala nama kanarraa ni hiikama jeen jecha. Amma walii galu jira, nama tokko falfalli itti jiru. Falfala akkamtu jira? Haadha manaa abbaa manaa jibbisiisu, abbaa manaa haadha manaa jibbisiisu, isaan adda baasuudhaaf waan godhame. Takka ammoo akkuma isaan walitti dhiyaatanii gammachuu silaa isaan jidduu dhufsan hin argamne taasisu, abbaa manaa haadha manaatti achi deemee faa fedhii isaa bahuu dadhabuu. Amma namni gariin ifii dadhabee aboo sihiriin na jiraan isaati. Akkasiif wallaanii jennaan kaa. Doktora hedduu qabnaa mere, maashaallah. Doktora hedduu qabnaa bara. Deem Doktor Obsaa bira dhaqee, Doktor Zaaladdiin faa bira dhaqee filaalee, abbaa fayyaan qabduu jennaan san. Deem Doktor Nuraddiin keenya bira dhaqee filaalee jennaan fayyaan qabdu. Yoo ammoo dhuguma sihirii san taate, nama akkanaarraa ni finna kajo. Namni ifii laaffatee booda aboo sihirii na godhanii isaa barana garuma gartee gandaachi deemuu dadhabe yoo jeesan, akkasii miti jecha. San dura if laaluu qabaa jecha, doktoroota qabnu bira dhaqee if laaluu qabaa. Yoo ammoo lakkii, wanni kun gama fayyaatiin fayyuma qabdaa, nagaya, dubbiin tun dubbii biraas jaanii jarri gama keenyas dabarse, san booda gama silaa wal'aansa shari'aatti deemnaa jecha. Walii galu jirra. Haaya. أيحل عنه، irraan hiikama؟ أو ينشر، nama bifa kana haadhuma manaa irraa fageeffamu kana sihiriin irraan hiikama؟ قال لا بأس jeebar. لا بأس به، umaa rakkoon qabu jeebar. Akka waan لا بأس به kana waa lamatti fedheeti. Sihiriin tuni, sihiriin hiikamtu tuni, ta hiikuun nama miituu fi ta hiikuun faayidaa qabduutu jira akka waan jechuu fedheeti. Qadaadhaan Ibnul Musayyab akka kanatti. لأن سلا لا بأس به جو لا بأس به je humaan qabuu je. Sihiriin kun akkumaan je waan itti fedhame sihirii hiikuun, sihirii hiikuun لا بأس به، humaan qabuu je. لأن لا بأس به kana lakkaa sihirii kun ضار، sihiriin kun nama miiti. Rabbiinu dubbatee jira: ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم. Waan nama miidhu, sihirii waan nama miidhu baratanii, namni sihirii naanneessu ifiifuu miidhama. Wanni inni naanneessu hundinuu waan zulmiiti jennee jirraa mire. Sihiriin kun ضار، waan bada, waan fokkotaa, waan dalagaa shayxaanaati. نافع، sihirii hiikuun karaa ittiin ammoo faayidaa qabu jira, sanitti gaddeemne jecha. Aaye, إنما يريدون به، wanni itti fedhame sihirii hiikuu saniin الإصلاح، tolumaatu itti fedhameeya. Sihirii hiikuu saniin maaltu itti fedhame? Tolaatu itti fedhame. فأما ما ينفع، wanni nama fayyadu، فلم ينه عنه، isarraa hin dhoowwamne. Waan nama fayyadurraa abadan nuti hin dhoowwamne. Amma asirra maal barraa jirra? Hadiisa Bukaarii kana keessatti, Qataadaan Ibnu Musayyab gaafate keessatti, nama falfalli itti godhame kanuma haadha mana isaa dhiyaasuu hin dandeenye kana seerii irraa ni hiikna jaanii gaafatanii mire. Ee, sanumaan qabu je'eni bar. Laa ba'asa bihi, humaan qabu. Innamaa yuriiduuna bihi, wanni itti fedhame jee sihirii hiikuu saniin al-islaaha, toltumaatu itti fedhame. Fa'ammaa maa yanfa'u, waan nama fayyadu, falam yunha anhu, irraa hin dhoowwamne jenne. Gaa walii galuu jirra. Amma asirratti osoo hadiisa kana biraan kunne maal jennaan? Sihirii sihiriin hiikuun hin danda'amu. Ta duraa taakka. Sihirii wanni hiikamuun karaa shari'aatiin, du'aa'iin, ruqiyyaan, zikrii adda addaatiin, dawaa hayyamamaa ta'e gama kan gama shari'aan humaan jenne yoo jiraate karaa saniin hiikamti malee falfala falfalaan hin hiikanii jennaan. Yoo ammoo namni lafumaa ka'ee haadha manaatii wajjin ida'amuu dadhabuu kana aboo siirii na godhuun oolan je'eefi itti haasa'e, lakkii jennaan. Akka kalee Sheekh Zabuur jee ni yaadatanii jechanii jee, nama mataan dhukkubu hunda siirii itti jiran jeena. Nama jaartitti achi dhiyaachuu dadhabe hunda haa kana waliin falfala itti hidheen jeena. Doktoroota qabnu bira dhaqaa if laalaa jennaan jecha. Walii galu jirra. Doktoroota fayyaa keenya bira dhaqaa if laalaa jennaan. Ati gartee fedhii tee bahuu dadhabuun sihirii qabda jechuu miti. Walii galu jira. Ammoo sihirii akkasiitu jira. Sihirii akka ati dadhabbi haadha manaatti ni daamne si gootu, takka haati mana akkasiin hin gammachiisne ta gootu ni jirti. Ta isin lameen wal jibbisiistu ni jirti. Ta akka isin addaa baasan addaa baatan godhamtu ni jirti. Tan durattis baranne, ammaa sanuma laalaa jirra jecha. وروي ni odeeffame عن الحسن، حسن أنه قال ni je. حسنين kun maal jedha? لا يحل hin hiiku السحر سحري إلا ساحر، nama gartee sihirii godhu malee. Maal dubbii maaliiti? Gama tunoo dubbii ajaa'ibaan nu dhufe jaran. Jarana maal jechuun? لا يحل hin hiikan السحر sihirii إلا ساحر، nama sihirii godhu malee jechuun ay aglabatti namni akkasi sihirii hiika jechumatti fedhe malee sihirii sihiriin hiikuun haraamaasi. من عمل الشيطان، dalagaa shayxaanaatiin jenne reef bara akkanaa bara. Ammoo irra guddaa namni sihirii sihiriin hiikaadhe himaa jira bara. لا يحل السحر إلا ساحر، nama sihirii hidheetu sihirii san hiikaa. Irra guddaa namni waan akkasiisan godha. Ammoo kuni dhoowwaadha. Sihirii sihiriin hin hiiknuu jennaan jecha. Sihirii sihiriin kun dalagaa shayxaanaati. عمل الشيطان، shirkiyyaatan nama geessaa jennaan. Haaya. قال ابن القيم، ابن القيم maal jaa? النشرة، النشرة jechuun tuni حل hiikuudha السحر، sihirii tana hiikuudha عن المسحور، nama falfalamerra, nama sihiriin itti godhamerra sihirii hiikuutu nushraa jedhama. Haaya, yoo teessii irratti fuulduratti isin dhufte, nushraa jechuun maal jechuu yoo isiniin jaan, falfala godhuudha, sihirii sihiriin hiikuudha yoo isiniin jaan maal jettaniin? Tana qabadhaga jecha Ibnul Qayyim kana qabadha. Amma nootii guddaa qaba, bakka taargeen irra jira. ما معنى النشرة؟ Nushraan maali? حل hiikuudha السحر sihiru عن المسحور، nama falfalli godhamerraa hiikuutu nushraa ja'amaa. Walii galu jira. So ustaad Ahmad booda jecha nushraa joo kan afaan Arabiitiin isinii katabee san booda option afaan Oromootiin isinii kannuu jiraatanii beeka waan inni katabus. Tanaafin akkan isiniin jaa. Nushraa jechuun maal jechuudha yoo inni isiniin jee, falfala godhuudha, sihirii hiikuudha, maarree jechuudha yoo isiniin jee, waan jettaniin isintu beekaa jecha. Kanaaf nootii san qaceelloo qaba. Haaya. وهو نوعان، sihirii sihiriin hiikuun tuni, sihiri namarraa hiikuun tun bakka lama qoodama. أحدهما، ta duraati، حل السحر بمثله، sihirii sihiriidhaan hiikuudha. وهو الذي من عمل الشيطان، ka dalagaa shayxaanaa jennisanii, isa dalagaa shayxaanaa jennisantu sihirii sihiriidhaan hiikuudha. وعليه يحمل قول حسن، jechi Hasanis kanarra kunoo kanarratti fassaradhaa. Jecha Hasan san kama bira kunne kana akkana bara jecha ma bira kunne san, jecha Hasan لا يحل السحر إلا ساحر johun kana dubbii tana fakkaatti. Dubbiin isaa san kanarra laalla, kanumarratti achi dhawannaa, calculation kan kanumaan dhawannaa jechaa jiran jecha. Walii gala jirra. Haayee, sihrii sihriin hiikuun وهو نوعان، gosa lama. Sihrii sihriin hiikuun kun bakka lama qoodamaa. Ta duraati، أحدهما، ta duraati، حل السحر بمثله، sihrii fakkiisaatiin hiikuudha. Sihrii fakkiisaatiin jechuun maali? Sihirii sihiriin hiikuu jechuudha. Sihirii fakkii isaatiin hiikuun sihirii sihirumaan hiikuudha. Wahuwa alladhii, isa santu, min camali shayxaani, dalagaa shayxaanaati. Falfala falfalaan hiikuun san, sihirii sihiriin hiikuun san dalagaa shayxaanaati. وعليه يحمل، kanarra ni fudhatama, قول حسن، jechi hasaniya. فيتقرب، ni dhiheeysa. Qurbaana ni beektanii, qurbaana dhiheessu, waa namaa dhiheessuu. فيتقرب الناشر، isa inni sihirii godhuus ni dhiheessa. والمنتشر، inni sihiriin itti godhamees ni dhiheeysa. إلى الشيطان، shayxaanaa fi qurbaana dhiheeysaa jira. الناشر والمنتشر، الناشر والمنتشر، inni falfala godhus ati falfala itti godhaniis firraa hiikuudhaaf si godhu jira. Shayxaanaa fi qurbaana dhiheeysan malee namni shayxaanaaf waan dhiheessine siiriin tunuu namarraa hin hiikkattu. Wannummaan siirii siiriin hiikuun dhoowwaa taate humal. Korbeessa gurraacha qalii fidi, lukkuu gurraattii qalii, bakka akkasii akkasii dhagaa gurraacha akkasii irra kaayi, sangaa gurraacha takka sangaa diimaa maarree akkasii akkasii hin taane bargaa barbaaduu mashaqaa isaan si gooti. Waanuma isaan siin jaasan barbaaddee fiduu mashaqa si gooti. Bar laal, toomaalee isa ajaa'iba ka akkanaa ka akkanaa ka akkana qalii, galgala bakka akkasii akkasii geessin jaan, hoggaa achi geessee ol deemte waan san hin jiru, shayxaanaa dhufee fudhata. Bar asihirii godhuus shayxaana saniif wahii dhiheessa. Ati kafirraa hiikuu dheytes, yoo mana namtichuma sihirii dhaqu sanittu nama silaa falfala ni hiikaa jaan san biraa dheyte, falfalaan na jiraanarraa hiikii jetteen, sangaa gurraacha qabda, korbeessa gurraacha qabda, hoolaa adii, hoolaa gurraacha qabdaa sin jaa, eeniin qabattee itti fitta. Akkuma ati shayxaana saniif waa geessitee, hadiyaa, giiftii, qurbaana, waan fokkota sangaa shayxaanuma gabbaruu barsan maaltu afere geessitutti, inni siirii godhus waan gamma isaatiin geessu qaba. Isin lachuutu shayxaana gabbartan jecha. Walii gala jirra. Kanaaf wanni sihrisiisu wanni dhorkaa taatee maal jecha, akkanatti akhiraa nama jalaa balleessiti jechuudhaaf bar. Haaya. الناشر والمنتشر إلى الشيطان مما يحب، وان نجالة لهيسني شيطان خناف، فيبطل عمله، دلقا ساجلا بليسن، إلى المسحور، namticha silaa sihiriin itti godhame san kaan jalaa balleessanii, namtichi silaa sihiriin itti godhame san nagayaan waan jechuudha. عمله عن المسحور، nama silaa itti godhame sanirraa sihiriin akkasii baddii jecha. Sheexaana bar foormulaa kannaafi bar. Sihirii itti godhamte san akka irraa hiikamtu yoo feete, waan akkasii waan akkasii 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 nuu dhiheessii jaan. San booda sihiriin tun ifiif baddii jaan jechuudha. Calculation mataa isaa dhootee itti fida. San booda akkasaatii jechaadha bar. Haayee. والثاني، lammaffaadha. Tasilaa hayyamamtu san, tasilaa eeggataa jirtan san, tasilaa dhagahuu barbaatan san, النشرة، nushraa jechaan sihirii hiikuu jechuun, بالرقية، dawaadhaan ni hayyamama. Dawaa shari'aatiin jechaadha bara. Ruqyaa jechuun bar akka Faatiyaa faa nama qara'uudha, akka Aayatul Kursii faa nama qara'uudha, akka gartee aayatootaa fi du'aayilee silaa gartee shari'aa keessatti namarra qaqqaroon dhuftee silaa kan namarra qara'uudha bara. والتعوذات، aboo suuraalee maganfatoo taate ta gartee Rabbitti irraa maganfatan, ta akka قل أعوذ برب الفلق fi قل أعوذ برب الناس faatan irra deddeebi'uudhaan hedduu qara'uudhaan. والدعوات، du'aayii adda addaatiin. والأدوية، dawaa المباحة، hayyamamtuu taate, muka adda addaa ta ulaniis taate, ta shayxaanin feene, warri gartee silaa dawaa ni beekanii, waan akkana akkanaa kana muka silaa u'ulan kanaan, aara kanaa fi waanuma muka ta'e ka garaggan nyaatanii fi ka ulanis haa ta'u, kanuma fedhe haa ta'u, dawaan hayyamamtuu taate. فهذا، kun ammoo جائز، hayyamamaadha. Sihirii ka hiikamtuun kara kanaanii. النشرة بالرقية jechaan bar dawaa shari'aatiin. والتعوذات، gartee suuraalee gartee Rabbitti maganfatoo taate, Rabbitti ittiin maganfatan, takka قل أعوذ برب الفلق fi قل الله fi قل أعوذ برب الناس faa, suuraalee kanaa kanaan. والدعوات، du'aayilee adda addaatiin, du'aayiidhaanillee. والأدوية، dawaa المباحة، hayyamamtuu taate ta haraam hin tahin. فهذا جائز، sanammoo hayyamamaadha, sanammoo hayyamamaadha. Kunoo sihiriin hiikamuun. Karaa tokkichaa kana qofa. Karaan kana ala jiru hundinuu hayyamamaas miti. Karaa kana ala jiru hundinuu shari'aan islaamaa nuuf hin hayyamtu. Karuma kana deemuu qabnaa jechuudha bar. Haayee fiihi masaa'ilun, barnoota irra baranna kana keessa masaa'ila jira. Al'uulaa, ta duraati, annahyu, dhowwaa tahuudha, ani nushrati, sihirii sihiriin hiikuun dhoowwaa tahuu baranne. Alfarqu ammoo sihirii hiikuun dhoowwaadha. Waliigalatti annushra jechuun sihirii hiikuun dhoowwaa. Tammeen sihirii sihiriin hiikuutu dhoowwaadha malee sihirii dawaa islaamaatiin, qur'aanaan, du'aa'ilee adda addaatiin hiikuun dhoowwaa miti jechuudha. Kanaafuu dhoowwaan nushraa tami jennaan ta sihirii sihiriin hiikuu santu dhoowwamtuudha. الثانية، لمفاد، الفرق بين المنهي، أبو غرتي غراغرما غرتي تدومت في، والمرخص، تهيممت تاتي، فيه مما يزيل الإشكال، وان سلا شكي في ركو أوف وان مرة غرتي ممي أوفو akka namni beekuuf. Idan sihiri raatamtu dhoowwamaadha jennaan, sihiri raatamtu dhoowwamaadha hiikuun, sihiri sihiriin hiikuutu dhoowwamaadha takka. Sihirii karaa shayxaanaatiin hiikuutu dhoowwamaadha lama. Karaa shayxaanaatiin, karaa sihiriitiin, karaa saahireetiin, karaa mashuureetiin, karuma fedheenu karaa kanaan deemanii sihirii hiikuun hin danda'amtu. Karaan tokkichi nuu banaadha, ulaan tokkichi nuu banaadha ta sihirii firraa ittiin hiikanii, aboo gartee dari'a qur'aana rabbiitiin, du'aayiidhaani, du'aa'iileedhaani, akkasuma gartee du'aayii adda addaati, dawaa adda addaati hayyamamtuu taate, ruqyaa sharciyyaatiin. Kara kanaan ammoo sihiriin hiikuun halaala, sihiriin hiikuun ni hayyamamaaya. Idan sihirii namarraa hiikuun ammaas khayrii guddaadhaatu keessa jira karaa shari'aa kanaan yoo deeman, li'anna nama kana gargaarte yaada inni keessa jiru san. Sihiriin kamiitu waa sadii miiti: qalbii isaa, qaama isaatii fi onnee isaanii miiti. Qaama isaa ka gubbaa kana damage gooti. Namni sihiriin itti godhame waan nyaat oguu garee nyaanni nuti hin godhu, hin nyaatu, hin dhugu. Namni kun bifti irraa deemti. Aayidoloojiin isaa, sammuun isaa miidhamaadha. Waan dalaguu fi waan dhisu addaan beeku. Keessi isaa miidhamaadha. Gubbaan isaa miidhama, keessi isaa miidhama, nafsiyyaan isaa miidhamaadha. Dhukkuba hamaadha. Wanni kuni irra guddaa, wanni kuni akka Afrikaatti kan jirtu biyya Suudaanii, Masrii, West Afrikaa kana guututti, heddumminaan ammoo ka jirtu Laatiin Ameerikaa kanarraa uummata Haayitii ni beektanii. Warra gaa mootummaan biyya kanaa tokko malee irraa sodaatu. Warri gaafa kaanii harree nyaate jaanii moo maarree nyaate jaanii, maal jaarsaa, saree fi maarree nyaate jaanii mootummaa warri biyya kanaatti qoosaa ture san, uummata seerii godhuudhaan sadarkaa maybe addunyaatti yoo taate hin beeku, they are number one. Wanni isaan uummata sanirra haasaan gugure anuu asitti dubbachuun hin qaanfadha. Dubbachuun hin qaanfadha. Yoo rikoordii kana stop gootanii dubbadha abbaa takka. Rikoordii kana stop godhaachi finne darsii.